Hordoftoota Orootiyu, har'as kunoo walaloo tokko qabannee dhufneerra. Walaloon kun yoo isinitti tole qofa subscribe godha. Yoo isinitti hin tolle comment irratti iddoo isinitti hin tolle nuuf hima. Walaloo kam akka nuti isinii barreessuu barbaannu yoo qabaattanis ammoo comment jalatti nuuf barreessaa. Yoo isinitti tole immoo subscribe gochuu qofa osoo hin taane share godhaa, comment godhaa, like is godhaa. Waan nu dhaggeeffachuuf qophooftaniif ulfaadha. Akkam jirta daangulee koo, michuu kiyya yaa simbirtuu? Asin jira meenaan jedhinaaf owwaadhu bakka jirtuu. Asin jira naan jedhiiti sagalee kee sagaleessi. Siif jira michuu koo jedhi hamilee koo naaf jabeessi. Anis siifan dhufa fiigee bakka jirtu faana dhahee, dhufeen sitti mammarama dachaa bu'ee gaaras ba'ee. Arreedeen si biraan ba'a farda jaalalaan gulufee, jaalala kichuun si soora bakka jirtu qaamaan dhufee. Simboo jaalalaan faayami, atis ba'ii na simadhu. Morma kotti mammarami, wanta feetes natti madhu. Qal'oo kiyya yaa leemmanee, kichuu ko asheeta lagaa, hamtuu kee dhagahuun fedhu, yoomuu siifan hawwa nagaa. Hamaan yaadu si bukkeetti sumaan ilaaleen soora quufa. Morma keetti mammarameen urgaa foolii keetii suufa. Keessa kiyyan boqochiisa hafuura keen qoraafadhee, mudhii keetti marmeen boona shurrubbaa kee boraafadhee. Namummaa ko sitti dhiiseen hirriba jaalalaa rafa. Tasa si dhungachuu dhufe morma kee jalatti nafa. Qaroo kiyya jalaan baatu fagoo jiraattus halaala. Karaa ati baatee galtu faana kan kee lafa laala. Si yaaduuttan yaada kuusa takkaayyuun beeku boqodhee, lafa jirtun si barbaada qilleensa keessas dhokadhee. Qaama koo keessa olaanseen bakka addaan si kaawwadha. Suura keessammuu koon boceen amma amma si daawwadha. Kutaa onnee kiyya keessaa bakka addaas fo'atteetta. To'annaa kee jala gootee namummaa koos mo'atteetta. Qaroo keetu qaroo kooti, situ naaf ta'e agartuu. Siif rom'anii lafa laalu seelonni qaama koo martuu. Jiruu kottii dhamteetta akkuma suura gaadidduu. Teessoo kan kees godhatteetta buufata onnee koo gidduu. Si arguufan ala bula, sagalee kees abdiin eegaa. Amma amman si araada akkuma ilmoo wareegaa. Jarjareen alatti fiiga ijaan si arguuf sardamee. Bakka jirtu fiigeen dhaqa yaabee bu'ee jirmaaf damee. Sagalee kee araadeetan siif bilbila ammaa amma. Hin quufamtu, hin nuffamtu, dhamdhamni kees damma damma. Icciitiin jaalala keetii jiraachuu koo fuuragaadha. Keessoon qaama onnee kiyyas yoo si gartu nagaadha. Onnee kiyya qofaa miti, qaama kan koo hunda situ bana. Maashaaleen koo siin diriiru, sombi kan koo siin hargana. Hangan lubbuun jiraadhutti anaaf si dhabuun balaadha. Soora keenan oolee bula, hafuurri kees naaf galaadha. Yeroon taa'ee si yaadu si diinqa manaa keessa galee, anuu dhufeen sitti marma koronaa naa darbu malee. Hordoftoota Orootiif, walaloon kun yoo isinitti toleera ta'e egaan walaloo kana share gochuudhaan, subscribe is gochuudhaan hiriyoota keessan biraatiin gaasiniin jennaa. Walaloolee babbareedoo akka kanaa yeroo hundumaayyuu YouTube kana irratti isin biraatiin ni geenya. Orootiif subscribe gochuu hin dagatinaa isiniin jennaa. Hiriyoota keessan biraanis gaatii walaloo kana dhaggeeffadhaa, jaalallee keessan wal affeeraa isiniin jenna. Walaloo maalirratti akka nuti isinii barreessuu barbaaddanis ammoo comment jalatti nuuf barreessaa, isiniif barreessinee deebisnee isiniif dubbisna.